Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast. Hundi keessaniyyuu iddoo isin jirtanitti nageenya Rabbi dhufee isin bira haa qubatu isiniin jedha. Keessummaa keenya guyyaa har'aatiin sagantaa bareeda, sagantaa ajaa'ibaa, sagantaa aartii irratti fuulleffatee qabadhee dhiyaadhee jira. Keessummaa aartiiti. Isin hundi keessaniyyuu sagantaa kana osoo ittiin seeniin duratti like share gochuudhaan namoota hedduu bira akka ga'uuf gahee keessan bahadhaa. Irraa of hin qusatinaa isin jechuu barbaada. Hundi keessaniyyuu baga nagaan dhuftan, baga dhageettan. Kun keessummaa Zaad Poodkaastiiti. Zaad Podcast. Zaad. Keessummaa keenya guyyaa har'aatiin wal isin barsiisaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waamicha keenya kabajee istuudiyoo Zaad Poodkaastii dhiyaachuu keetiif galatoomii ulfaadhu si jechuu barbaada. Baay'ee galatooma, ulfaadha. Isinillee haala kanaan yaamicha naa gootanii naaf feeruu keessaniif guddaa isin galateeffadha. Maashaallah. Mee kallattimaan gara sagantaa keenyatti osoo hin seenin duratti hawaasa bal'aadhaan hordoftoota Zaad Poodkaastiitiin wal bari isin jechuu barbaada. Eeyyen, maqaan kiyyaa Barataa Muddiin Awwal, walaleessaadha illee barataa jedheetuma yoo of waame natti tola. Dhaloonni koo godina Baalee, aanaa Diinshooti. Ganda Hora Soobba bakka jedhamutti dhaladhe. Naannuma sanatti guddadhe, barnoota achumatti eegale. Kutaa 1 haga 8 mana barnoota sadarkaa tokkoffaa Hora Soobba jedhamutti baradhe. Ergasii kutaa itti aanu dammoo kutaa saddeetitti qabxii fooyya'aa waan argadhee fi mana barnoota addaa dorgomee Goobbatti galee kutaa 9 haga 12 achitti baradhe. Bara kana ammoo qabxii warra eegaa jiru keessaa tokko Maashaallah. Waggaa yuunivarsiitii dhukaasnee seenuudha. Barataa Guddin Awwal. Mee kallattii maal social media irratti maqaan kee Fiixaa Umar Sulee jedha. Fiixaa Umar Sulee jechuun hima guutuu sanatti hin fakkaanne, maaliif akka ta'e yaadoonnu, mee hiika isaa. Baay'ee bareedaadha. Social media irratti, keessaanuu Feesbuukii irratti Fiixaa Umar Sulee nama waa barreessuun namoota muraasa biratti beekamuudha. Maqaan Fiixaa jedhu sun illee maqama kiyya. Maqama maatiin naannootti ittiin na yaamaa ture yeroo ani umriin kiyyallee barnootaaf hin gahin, yeroo mawaatiisinu fa'a jechuudha. Yeroo sanatti in geerrara. Geerarsa kanan jaaladha, beektaa. Geerarsa artist Umar Suleeman kana sababuma geerarurraa ka'e Fiixaa naan jedhanii, Fiixaa Umar Suleeti jedhan. Bakka nama cimaa ta'a, artistii ta'a jedhamee yaadamaa ture yeroo sanatti. Waan ani geeraruuf jechuudha. Maqaan sun ima dhufee anuma wajjin ol guddate. Social media maqaa saniin fayyadamaa, baay'ee natti tola. Fiixaa jechuun maqama keetii jechuudha. Maqama kiyyaan illee. Muddiin illee, Fiixaallee maqama kiyyaa. Amirra hedduun namaa Fiixaadhaan na yaamu yeroo baay'ee. Hundinuu naa ta'a, homaa rakkoo hin qabu, kiyyuma jechuudha. Okay. Hiika addaa wanni qabu hin jiru. Hiika addaa hin jiru. Hin jiru. Mee taatee bara 2015 xumura irratti si mudateen haa kaanuti. Daddaraaruu irratti dorgomaa turte. Akkasuma immoo keessaas ari'amtee turte. Mee dorgommii akkamitti seente? Haala kamiin keessatti hirmaatte? Booda hoo ari'amuun keessaa bahuun akkamitti si mudate? Baay'ee ajaa'iba. Aartima kanayyuu waa barreessuun, taphachuun, waa taphachiisuun duruma nu wajjin elementary irraadha ka dhufe. Akka carraa ta'e immoo gara waltajjiitti maayikii qabadhee, waltajjii isteejii qabadhee waa walaleessuun, wanta garaagaraa dhiyeessuun kan eegale bara 2015 naannoo jalqabaatti eegale isteejii irra bahuu, as Goobboma naannoo magaaluma jiraadhu keessatti jechuudha. Akka carraa ta'ee baruma 2015 gara dhumaa irratti immoo dorgommii daddaraaroo qophaa'e. Dorgommicha sana akkuma nama tokko anis dorgomuuf nan deeme. Erga deemne magaalaa Shaashamanneetiidha dorgomichi ka ta'ame, dandeettii addaatiin dorgome. Dandeettii addaa yoo jedhu waa baay'eetu achi keessa jira. Warri diraamaa dorgomullee dandeettii addaa jalatti, akkasuma sululukii jira, monologii, waa baay'eedha. Wantoonni dandeettiin addaa achirratti qabatamee deemame. Calallii seenne in darbee, calallii gaafa darbee gara isteejiitti dhufe jechuudha. Isteejii irra Calalliin Shaashamannimatti. Shaashamannimatti calallii nu seensisanii isteejitti dhufee Guyyaa tokko Yeroo caalalamutti hojii kan kee hunduu fudhatama argate. Fudhatama argateera. Isteejiif gahaadha jedhamee ta'a. Isteejiif gahaadha jedhanii nu baasan isteejitti. Gaafa isteejitti baatu immoo wantoonni silaa isteejii irratti yoo si kuffisan illee si kuffisan, akkaataati isteejiitti qabattee, miiraati isteejii san irratti agarsiistee, sagalee vocal kee achirratti bahudha wanti silaa si kuffisuu qabu. Ani immoo ka dhufee akkuma jedhameen bahe. Gaafa isteejitti bahe sagaleellee hanga qabu humna kiyya guutuma fayyadamee, isteejiillee hamma danda'ame muuf godheetuma. Aartii keessaa isa kam filatte ati? Sululukiin dalagee isteejiillee control godheetuma hin hojjedhee, namoonni na daawwatan baay'ee fuula isaanii irraa miira gammachuu argaa. Dabre jedheen confidence cimaa horadhe. Dabree jedhee isteejii uummata laallatta, kaatillee uummata irratti namoota si daawwatu gaafa argitu hin dabre, gammachuun miirri isaan irraa sitti mul'atu sun onnee sitti horaa beekta. Inni naqee gaafa gara daanyonni commentiitti dhufan, daanyaan jalqabaa yaaduma positive ta'e naa kenne namni. Gara murteessitootaatti hin deemin, wanti achirratti dhiheessite sululuka jechuun waa wayii taatee hojjechuudha. Maal taatee hojjette jechuun bifa achirratti ittiin dalagisan? Maraataa ta'eedha kan dhiyeesse. Mata dureen isaa "Aadaa koof maraadheedha. Qabiyyee baay'ee dheeraadha. Achi keessatti immoo waa baay'ee fayyadame. Social critics, qeeqa hawaasaa waan jedhu, wantoota taatee hawaasa keessatti mul'atu kana bifa qeeqaatiinidha kan dhiyeesse. Ergasii gaafan dhiyeessu daanyaan jalqabaa comment positive ta'e bareeduma naa kenne. Isarraan as dabree lammaffaa irratti yaada bareedaa naa kenne, sunillee baay'ee itti gammadee akka itti tolee jiru ifa naa godhe. Daanyaa sadaffaa irra gaafa ga'u achirratti commentiin badaan kanaa kenname, jecha akkasii jechuun qabdu jedhamee. Waan an jedhellee waan guddaa miti. Akkaataan isaan itti hubataniif akkaataan ani itti jedhellee garagaara. Ati akka jalqaba irratti kaasuuf yaaltetti, eega isteejii gubbaa bahanii, eega calalamee dhufe, jechoota kiyya irratti osoo hin ta'in kan focus gochuu qaban adeemsa yookaan immoo akkaataan isteejiitti qabadhee jedha artist. Mee murteessaan sadaffaan maal irratti si falme? Haala adeemsa keetiiti immoo haasaa keetii irratti? Murteessaan sadaffaan jecha an fayyadame irrattidha. Kan inni comment na godhe. Baay'ee miira addaa keessa galee miira hin taane keessa natti agarsiisaa ture. Ani immoo sababuma nama waan sodaanne ta'eef malee, otoo nama akkas waa sodaatu ta'e guyyaa sanii waa baay'een uumamuu danda'a. Inshaallah Rabbillee nu bira jira. Wanti murteessaa sadaffaan irratti focus godhee irratti si qeeqe maali? Ila waan si ajaa'ibu, jechuma murteessaan sadaffaan irratti na qeeqee commentiin taane naa kenne san, murteessaan lammaffaan jecha san fayyadamuu kee baay'ee itti gammada naan jedhe. Jechichi maal jedha? "Maccaa fi Tuulamni Ituuf Afran Qalloo, Raayyaa fi Aseeboon sabboontonni Walloo, qeensi koo Mandoo, qeensa abboo gonaa, dirreen dur jaalalaa, dirreen dur tokkummaa amma kinoo ona. Gaarris gammoojjee biqilaa haqate, bineensis kaan dhume, kaan biyyaa baqate, qurxummiinis dhumte, maddi lagaa gu'e, firris wal jibbeera, abdiin jiruu du'e" jedha beektaa. Ona bakka jette kanatti maaliif ona jetteera? Ani immoo akka ani itti yaadee qabiyyee kana barreesse, haala amma jiru, taatee amma jiru osoo hin taane, Oromoon dur waa baay'ee qaba. Gadaas qaba. Waan Oromoo waa baay'ee lakkoofnee keessaa bahuu hin dandeenyu. Beektaa mere? Isa sanii fi aga sirni lubaa, sirni qubaa, sirni warra mootii kun biyya sirna lubaa moo'ee biyya keenya weerare, Oromoon waa baay'ee ta'e. Sana lamaan wal bira qabeedhaan qabiyyee kana ka barreesse malee, akka isaan yaadan sana waldiddaa dhaabbolee siyaasaa fa'a wanta amma jiru jiru kanatti yaadeetii miti. Kun ammoo waan akkasii nu jechisiisu illee hin qabu. Dhaloonni akkanaa inumaan barbaachisu comment jedhamu fa'aan naa kenname. Maaliif hin barbaachifne? Hin barbaachifna. Mee yeroo itti yaadni qeeqaa kun, murteessitoonni lamaan eegasii murteessanii, murteessaan sadaffaan qofti yaada isaatiin kuffisaa gochuun sirriidha? Ayi, suni rakkoo an kufaatii fi kufuuf dabruu dhabuu irratti miti. Xiqqoo wanni na aarse, tokkoffaa qabiyyaan qabadhee dhaqe akka seera artii addunyaatti maraataa ta'edha kan dhiyeesse. Maraataa taatee gaafa dhiyeessiti, maraataa waan barbaade haasaa. Siyaasa barbaade, abbaa barbaade deeggara, abbaa barbaade arrabsaa oola. Namni isaa waa jedhu jira hin jiru. Machaayaas ta'ee osoo dhiyeesse akkasuma seera artii addunyaa keessatti. Garuu ani maraataa ta'ee hojjedhe, wanni sun silaa narratti qabamuu hin qabu takki jedha. Ergasii ammoo sanirraa ka'afe daanyaan kun jechoota akkasii fayyadamuu keetitti baay'ee itti gammadaa naan jedhe, lammaffaarra kan jiru. Sadaffaan ammoo wanta akkasii fayyadamuu kee baay'ee gaddaa naan jedhe. Sun haa ta'u. Wantichi sun TVdhaan kan waraabame, garuu koomentii daanyota san lamaaniyyuu muranii keessaa baasan. Muranii baasuun qaban ture sila. Otoo wanni sun akkasitti online ta'e, ani itti yoo yakkama ta'e itti haa yakkamu. Uummanni na haa Uummanni na haa argu, uummanni haa murteessu. Dogongorri guddaan isaan lameenuu wal morman achirrattu. Kun gaarii gooteedha, kun badaa goote jedha. Kanaafuu waan tokko beekuu barbaachisa beektaa. Daanyaas ta'e, uuma feete ta'ii, sirriitti waan tokko hubattu malee waan hojjetin. Dursa na hambisuu qaban wannoo irratti. Osoo gara stageitti dhufin dura. Calallii irratti jechoota akkasii keessaa baasi yookiin atu bahi jechuun baay'ee gaariidha. Baay'ee gaarii. Hawaasa duratti eegamu. Kanaafuu qabiyyaan akkas bareechee hojjedhee achi geesse keessaa cicciranii waan caafii wayii kan gadi bahe. Sana malees osoo ani hin xumurin na dhaabsisanii, daqiiqaan nu kenname daqiiqaa afurii, shanii haga jaha akkas. Ana naannoo daqiiqaa 4tti na dhaabsisanii, qabiyyeen kee xumuran qabuu fayyadanii koomentii naa kennan. Kun immoo sirrii dhaare, sirrii miti. Ijoolleen kaawwan immoo warra daqiiqaa 7 fa'a akkas ka gadhiifamee jira. Akka haala akkasii ture hundaafuu. Adeemsa san keessa seenuu seenee murteessuu illee dadhabnu, ilaalchi yoo asii achi ilaalanii mul'atu waan gaarii hin fakkaatu. Sirriidha. Wanni sirratti godhames jechuudha. Siif gaarii ta'e sitti mul'anne. Gaarii ta'e natti hin mul'anne, garuu nan gaddisiisne. Osoo uummanni sun guyyaa sana yeroo ani jecha san fayyadamee wanta san guutuu dhiyaasu, warri na daawwatu sun miira addaa wayii, miira fokkataa natti mul'ise, itti gadduu danda'a. Rifachuu dandeessa. Audience warra achi na daawwatu baay'ee natti gammadanii jiru. Ani wanni barbaadu uummata gammachiisuudha. Waan uummatatti bareedu hojjechuudha malee waan daanyatti bareedu hojjedhee dhaquun baay'ee miti. Of duratti hoo yaadni kee maal? Daddaraaroo deebitee dorgomta moo? Inshaallah. Daddaraaroon ka dhufu taanaan hin dorgoma. Maali, kufaatii waan guddaa goonee ilaallaa? Kanama dandeettiin kiyya hanga achii deebi'e xiiqii keessa gale sirumaayyuu. Waa barreessuuf ta'ee, taatummaa irratti illee shaakallii garaagaraa gochuun baay'ee itti fufe, san daranuu ammas carraa dhufe kamittuu fayyadamuuf dorgomuuf qophiidha. Qophiidha jechuudha. Hayyee, taatee baay'ee abdii nama cabsuudha. Ati garuu akka challenge tokkootti fudhattee hojii bal'aa hojjechuudhaaf biraa galte jedhee yaada. Hayyee, mee artii keessaa kan ati achirratti suluka xiyyeeffataa turte. Walaleessaadhas. Taateellee baay'ee yaalta. Mee ati artii keessaa isa kamirratti xiyyeeffattee dalagaa jirta? Xiyyeeffatee isa kamirratti dalaguudhaaf qophii qabdaa? Anamma caalatti taatummaalleen shaakalaa artii keessatti ogbarruu barreeffama irrattidha yoo ani caalatti ka xiyyeeffadhu. Wantoota garaagaraan barreessaa, asoosaman barreessaa, walaloo barreessaa, diraamaa barreessaa. Wantoota barreesse kana ammoo miiraan dhiyeessuuf illee baay'ee, taatummaadhaan dabaalee dhiyeessuuf baay'ee nan rakkisu. Caalattiin immoo of duratti yoo Rabbi na gargaare barreessaa cimaa ta'ee osoo bahee natti tola. Walaloo wantoota garaagaraa stage irratti dhiyeessu kanallee haaluma amma jiruun itti fufa jedhee karoora qaba. Abshir, jabaadhu, itti fufisiin jennaan. Kabajamtoota daawwattoota podcast, sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Muddiin Awwal taatee isa mudate yookaan ammoo mudannoo dorgommii keessatti isa mudate nu tabsiisaa jira. Baay'ee itti bohaaraas jirra. Akkasuma immoo wantoota baay'ee irraa barataa jirra jechuudha. Mee waan haga ammaatti yaada keessa galchitee yookaan taatee si mudatee wal qabatee, akkasuma waan haga ammaa hojjetaa jirtu wal qabatee, artiin siif maali? Waan gaaffii baay'ee bareeda na gaafatte. Artiin anaa fi ofirraa fageessee ilaaluu hin danda'u. Artiin anaaf anuma jedhee illee yoo hiikiyyuu hin danda'a. Sababni isaa artii kana walumaan guddanne beektaa. Artiin gama taatummaati yoo fudhatte, yeroo umriin keenya daa'imaa irraa kaasee wantoota garaagaraa fuffuunee taphachaadha kan nuti guddanne. Inni sunuu mataan isaatu artiidha. Saayinsii artii keessa seente, taatummaan achumaa jalqaba jechuudha. Yeroo duraanii ani maatii keessatti illee kolfee taphachuu baay'isaa, nama kofalchiisuu, wanta achirrumaa as dhufe waan ta'eef, anaaf artiin gargar baanee hiika addaa walii kennuu hin dandeenyu. Anuma jedhee maan fudhadhaa yoo ana artii mataa isaatu. Okay, baay'ee gaariidha. Maatii keessan keessaa kan artii irratti si deeggare yookaan ammoo fakkeenya kasii ta'e jiranii? Fakkeenya namni naa ta'e hin jiru. Maatiin keenya nama baay'eedha. Abbaan keenya nama baay'ee qaban, maatii baay'ee qaban ijoollee. Isaan keessaa garuu namni tokkollee ka gara artii gore hin jiru. Achi durallee hin jiru? Hin jiru, achi durallee namni keenya namni artii dalagu tokko iyyuu hin jiru. Haa ta'u, artii irratti immoo namni na deeggaru haadha kiyya qofa. Hojii kiyyatti namni baay'ee gammadu, bakka yeroo baay'ee waan an hojjedhu kanallee daawwachuu namni jaalatu haadha koodha. Yeroo baay'ee viidiyoolee garaagaraa kan waltajjii garaagaraa irratti waraabame ta'ee, interview raadiyoo OBN kana fa'aa irratti haasa'aa ture. Akkasuma immoo walaloolee qophii waa maraa jedhu OBN tokkotti narraa fuudhanii achirraa daddarbaa turan tokko fa'aa jira. Wantoota sanii record godheen silkii keessaa qaba, beektaa. Haati kiyya wantoota san san laaluu fi dhageeffachuu jaalatan, bakka baay'ee na jajjabeessanii, dhugaa dubbachuu fi barnoota akkaan baradhuu fi namni humna guddaadhaan na cimsaa akka ani sadarkaa kana gahu, dorgommii waan kamii keessayyuu akkaan seenuu fi gaheen haadha tiyyaa baay'ee guddaadha. Keessattuu gaheen haadha keetii yeroo itti qabxii biyyoolessaa kutaa saddeettaffaa, qabxii kutaa saddeettaffaa olaanaa fiddetti, achi booda akka ati mana barumsa addaa seentee barattuuf baay'ee yaalanii turanii jedhama. Mee seenaa bakka sanii osoo naatu itti tura. Waan ajaa'ibaati, waan hedduu nama dinqisiisu. Kutaa saddeetaffaatti akkuma xumurreen qabxii fooyya'aa argadhe kutaa saddeetitti. Manni barnoota addaa ka jedhamu, special school ka jedhamu kun bara saniidha ka jalqabe. Qabxiin kii fooyya'aa waan ta'eef akka dorgomee mana barnoota san galuu fi beeksifni bahe barattoota hedduudhaa fi ani naannoon ani itti dhaladhe baadiyyaadha. Horasoobba jedhanii Diinshoo bira ol dabarteeti kan bira dhayxu. Horasobbatti achi oolee galmeen hin jiraa dhaga'ee, yeroo ani Diinshoo dhufu galmeen dhumate. Guute sin. Ijoollee dorgomuuf jedhan galmeen dhumate. Ergasii ani hin gaddine illee, dhiisee ma bahee. Bahee yeroo jedhu haadha kun walitti dhufne, baay'ee gaddanii itti dhagahame, haga ba'uu dirasii gahanii. Ergasii illee na fuudhanii achitti deebine hin kadhatani, beektaa. Kadhannaaniin namichi dura didee ana na ari'e warra ishi jedhee ma na galmeesse. Erga na galmeessee haati koo yeroo sanatti daa'ima wayiillee waan harkaa qabaniif na duuka deemuu Hin dandeenye. hin dandeenye. Ijoollee kaawwan ammoo maatii duukaa deemaa beeki. Jechuun galmootanii si galmeessanii jiran. Na galmeessanii jiran. Goobba dhufee akka dorgomuuf qormaata fudhadhuuf. Qormaata fudhatamu. Gaafa kana Nama meeqa keessa, nama meeqa? Nama 38 namni achii dhufe. Goobbatti qorame. Aanaan Diinshoo qofti nama 38. Gaafa kana na duuba deemuu waan ittiin tolleef namni biraa namni na duuba na faana deemu hin jiru. Deem, rabbi si faana haa deemu naan jiran yaabu. Jennaan ani numa deeme, nama 38 qoramne, 38 keessa ana tokkicha darbe qormaata sana. Darbee mana barnoota addaa special schoolii galee jechuudha. Goobba galtee. Goobba galee. Chumaan mucaa goobbaa ta'e. Isaan si duuka dhufanii falmatanii si galmeessuun, egaa si waliin deemuun dadhabanii du'aayii waliin si geeggessuun hagana takka bu'aa Yaa, firii guddaa naa buuse. Waan si ajaa'ibu, qormaaticha qorameyyuu qabxii bareedaa, gaafii 100 nuu qopheessanii, barnoota hundarraayyuu gaafii waliif fuudhame, gaafii 100rraa 85 deebisee darbe, baay'ee bakka Qabxii olaanaadhaan. Qabxii olaanaadhaan darbee barnoota haaluma sanaan itti fufee jechuudha. Okay, hayyee, waa'ee haadha keetii baay'een taphachiisteerta, galatoomii. Haati ilma ofiitiif, haati kamiyyuu haadha jabduudha. Haadha of duuba hin deebinedha, lubbuu ofii kennituudha. Mee miira walaloo keetii keessa nuu seensi yoo jiraatan. Dhugaa dubbachuuf walaloo kitaaba wayii irratti barreessee tureeni ammaaf hin qabanne illee, yoo sani yeroo itti aanutti osoo nu darbe illee gaariidha. Haati garuu laaftuu hin qabdu. Haati laaftuu hin qabdu. Haati kamiyyuu tan nama faana buutee wanta feete iyyuu sii gootu caaliyyuu, haati bakkuma jirtuttu wanti isiin si yaaddu baay'ee Haadha guddaa. teetii fi haadha namoota saniitis nu galateeffadhu. Baay'ee galatooma. Haadholiin keenya bakka jirtanitti umrii nuu dheeradha. Fayyaan dhabina. Walaloo miira akkamii fa'aan barreessitee qabdaati? Miirota san miirota ittiin barreessisan asitti mee nuuf dhugoomsi. Yeroo baay'ee waan si ajaa'ibu, walaloo yeroo barreessu miiraan barreessa. Wataatii ta'ame wayii ilaaleeti malee walaloon dhugaa naan dhufu yeroo kaan hin barreessa hoo jedhe. Walaloon sobaa siin dhufu jechuun osoo keessa hin seenin miiraan. Osoo miiraan keessa hin galin naan dhufu. Gaafa miiraan keessa galte immoo walaloon ati barreessitu baay'ee humna qaba. Sanumaan walaloolee baay'ee ofirratti barreessa. Wan sababni isaa carraan ati walaloo isteejii irratti dhiyeessuu isteejiin bal'aallee waan hin jirreef, walaloo maa wanni barreessinuuf, arti makamuu wanni kalaqnuuf caalatti ofiin gammachiisuu fi nama nutti dhiyoo jiru gammachiisuudha, beektu. Miira keessa keenyaa ittiin ibsachuuf waan ta'eef, sanaaf walaloo miira koo ittiin ibsadhe jedhee yaadu keessaa walaloon tokko mata dureen isii "Daba siif hin yaaduudha". Daba siif hin yaadu. Duraan si arbeessee amma sin xiqqeessu, hanguma siif hime hammi ati geessu. Simboof naatoo qabda, rabbitu siif laate, hawwii kiyya ture osoo tiyya taate. Ta'uu baattus garuu jiraachuu keen fedha, jireenya gammachuu jiraadhu siin jedha. Sirraa argachuu dhabeef waan ofii barbaadu, garaan kiyya yoomuu daba siif hin yaadu. Heeyyan, daba siif hin yaadu. Nama wayiitiif hin barreesse akkanuma. Yaa. Miira ajaa'ibaati. Wanta keessa kee jiru yeroo baay'ee ittiin ibsatta walaloo. Miirota biraa. Miirota biraa. Amma yeroo baay'ee haalli jireenyaa kunillee cima kaa, yeroo kana hin beekta waan ta'eef, qaala'insa kanaan fa'a wal qabatee baay'ee miidhamaa jirra. Sana faarra dhaabadhee gaafan barreessu walaloo mata duree isaa edumaan barreesse. "Akka Abrahaam Lincoln" jedha. Akka Abrahaam Lincoln natti wal geeddaree, abdii koo ukkaamsaa, kaayoo koo qancarsee, ifaa natti dhaamsaa, gadda na badhaasee, gammachuu koo guusee, daandii kiyya atee allayyaa na buusee, akka ayyaadutti naaf mijaa'uu didee, bakka ani hin feene dirqiidhaan na fidee, hedduu na miidhullee rakkoon bara keessaa, barriin darba jedhee obsaan of jabeessaa. Ciniin nadhee qabee ulee milkiif abdii, osoo nan okkolchin meelannaa fi cabdii, rakkoo har'aa keessaan balloo boruu laalee, sagal kufee ka'ee 90 yaalee, gaaddisa ormaatti yeroof galus kooluu, akka Abrahaam Lincoln milkaa'uun koon oolu. Eeyyan, milkaa'uun koon oolu. Abrahaam Lincoln fakkeenya godhatte. Abrahaam Lincoln nama baay'ee cimaadha. Nama kufaatiin baay'een isa mudataa turedha seenaa isaa keessatti. Nama kufaatii saniif garuu osoma gadi hin jedhin kufaatii keessaan milkaa'ina laalee milkaa'ina guddaa inni galmeesse addunyaa maratu beeka. Anis wantoota nama mudatu kana isuma keessa dhaabadhee milkii isa boodaan dhufu laaleetuma fuulduratti deemuu qaba jechuu barbaade. Gootota keenya kaleessaa aarsaa hedduu kafalanii, bu'aa bahii hangana hin jedhamne tarkaanfatanii asiin nu gahan, walaloon ati isaanii yaadatte hoo jiraa? Dhugaa dubbachuuf, wannummaan gara artii fi gara seenaa qorachuu kanatti wanni na fidu yoo jiraate, tokko seenaa gootota keenya baay'ee jaaladha. Baay'ee dhageeffachaallee guddadhe, naannoo keenyatti naasa'amu. Baadiyyaa baadiyyaa keessatti seenaa gootaa hoositti haasa'an, manguddoonni warra achi keessa qooda fudhatan fa'aan akka carraa wal argattaa. Gaafa isaan sitti himan baay'ee tokko miira keessa illee galta. Wanni sun ammoo ana dhiibee gara artiitti akkan dhufu na godheeyyu. Tokko walaloo barreessuu akka shaakaluu, seenaa qorachuu, seenaa barreessuu akka hin shaakalu wanni na taasise tokko sani. Yaadannoo gootota dhombiriif walaloo barreesse illee qaba. Walaloon suni mata dureen isaas "Magan yaa biyyoo" jedha. Gootota baay'ee achi keessatti maqaa tuttuqa. Isiin sunillee bifuma sululukiitiin yeroo isteejii irratti dhiyeessu fa'aa namni baay'ee miira keessa gala yeroo ani dhiyeessu jechuudha. Simagan yaa biyyoo. Simagan yaa biyyoo. Waaqoo gaara galu baala mukaa nyaatee, zinnaara isaa maree dhombirii isaa baatee, gaaratti ol yaabee gaaraan ol qixxaatee, qeerransaa fi leencaan bifaan wal fakkaatee, dhiira lubbuu qaalii oromummaaf laate, simagan yaa biyyoo situ nurraa nyaate. Jabaa jabummaa isaa ittiin boonu firri koodee Adam Jiloo Aloo ilma cirri, dhiira dhombiriidhaan jeettii lafaan dha'e, hin nyaadhu nan dhiisa osoon biyyoo ta'e. Qeerransa ija diimaa gungumaa akkan gaasu, goota gumaa lammii dachaa dachaan baasu. Seenatu dubbata, Useen Bunee Daraaraa, gootonnee sibiilaa guddicha akka gaaraa. Goota gootummaadhaan daggala roraase, jabaa jilbiiffatee dhombiriin dhukaase, bulluqiin ol ba'e Kadir Waaqoo shaaqe, dhiira gaafa dhombir gaarri waliin daaqe. Biyyoo. Bakkalcha tokkummaa faajjii Oromummaa, dhaddacha araaraa hayyuu murtii muru, goota icciitiidhaan rakkoo biyyaa furu. Riqicha waloomaa abbaa jecha dachaa, osoon biyyoo ta'e Aadam Saaddoo galcha. Biyyoo. Warra ofii boba'ee sabaaf ibse ifaa, goottan gaara washaa kan allummaa shifaa. Haaj Umar Qeebaloof Galatoo Dheekkamaa, gootummaa isaaniin Oromoon beekama. Biyyoo. Gootattiin adamsuuf kiyyeeffattee kiyyoo, gantuu gantuu gadii atumti yaa biyyoo. Xiqqaa guddaan jettu walumaatti kuufta, gaafiin si gaafadha atumti yoom quufta? Biyyeen hin quuftii ree hin quuftu. Haala kanaan walaloo yaadannoo gootota dhombiriif barreesse. Walaloo baay'ee cimaadha. Walaloo baay'ee qalbii nama dhahuudha. Walaloo kallattiidhaan nama tuquudha. Galatoomi, ulfaadhu, walaloo akkanaa barreessitee as istuudiyoo Zaad Poodkaastii nu dhiyeessuu keetiif baay'ee galatoomi. Ulfaadha. Maqaa daawwattoota Zaad Poodkaastiin irra deebi'ee si galatoomfadha. Ulfaadha, ulfaadha. Walaloodhaan kanneen yookaan dandeettii kan kee kana kuusuudhaaf hin yaalle gara kitaabaatiin? Wow, baay'ee yaalee ture dhugaa dubbachuu fi bara darbe silaa bifa kitaabaatiin uummata biraan ga'ee yaalii godhee ture. Yaalii godhee sana keessatti ammoo namni support na godhaa ture barnoota irrattis ta'ee uuma kam irrattuyyuu haadha kiyya, beektaa, namni na hubatu isiidha. Wanta akkanaa na barbaachisa gaafa jedheen namni biraa immoo yoo itti himattu siin guutu. Haati kiyya immoo waan akkanaa na barbaachisa dirqama jennaan inni hin guutan. Baay'ee na dhaga'anii baay'ee milkaa'ina koof hawwii guddaa waan qabaniif akka carraa ta'ee haadha kiyya na jalaa dhukkubee naannoo ji'a 6 mana isaaniitti hin galle haga ammaa. Dhukkubsachuu isaaniitiin wal qabatee waa baay'een na jalaa babbade. Yoo siin jedhu gaa miira gaarii irra hin turre. Rabbi si haa aafiyu. Inshaallah guddaan Amma ta'uu kam jira? isaati. Ammallee dhukkubuma san keessa jiranii garuu xiqqoo ishii waan duraa irraa fooyyee wayiitu jira. Sababa saniif malee Rabbi si haa kitaaba mata dureen isaa Gatii Lubbuu jedhu kuusaa walaloo barreessee xumuree nama gulaalullee laalchisee baay'ee waan bareedaadha, wanta duraan hin baraminii jedhanii yaadota baay'ee naa kennanii erga hojimattuu sochii tokko tokko erga eegalee haati kiyyan dhukkubsatanii erga sani immoo yaadni kiyyallee garuma isaanii sana deebi'e. Maqaan kitaabichaa maal inni? Gatii Lubbuu jedha. Gatii Lubbuu. Gatii Lubbuu kuusaa walalooti. Maal jechuudha? Mata dureen kun walaloma keessaa fudhatame, Gatii Lubbuu jedha. Gatii lubbuu dabaan ukkaamamtee yoo mancaates cubbuun rabbii guddaa biraa gatii qabdi lubbuun. Irree keetti abdattee hin raawwatin hamaa, gochaa badaa irraa of eegi yaa namaa. Akkanatti hin taa'u barri, bulee darba, mixii irra dhaabbattee hin yaabbatin arba. Hanga humna isaa billaachis barara, isas akkuma kee lubbuun ni marara. Akkuma hin jirre san siif si kasii gitu, addunyaarra hin jiru gatiin lubbuu bitu jedha. Gatiin lubbuu dhugumaan guddaadha ka addunyaa kanarratti. Wanni lubbuu qabu hin jiru. Yaa, sanumaaf anillee mata duree kitaabichaallee walaluma keessaa fudhadhee Gatii Lubbuu waan jedhu kanaan hin Kanaafuu moggaase. kitaabaan qopheessitee kuusaa walaloo nuun gahuuf deemtaa jechuudha. Ee, inshaallah, yoo rabbi na gargaare bara 2017 kanatti haadha kiyyallee rabbiin na Si haa aafiyu. aafiyee Rabbi aafiye. Waan bareedaa qabadhee akka uummata kanatti bahu abdii guddaa qaba. Sanarraa kan hafe ammoo yeroo baay'ee, beektaa, hin ulfaata yoo namni waa si deeggaru hin jiraatin, artii miti hojii makamuu hojjetuuf baay'ee gaarii miti. Ani akkasitti duraan haati koo baay'ee hojii makam keessattuu hojiin isheen na duubaa dhabamte hin jiru, waan kam waan ani itti himadhe hundayyuu dirqama gootee naa guutti, baay'ee haa ulfaattu, ammallee rabbiin Rabbiin fayyaa si haa naa afiyu. kennuufi. Yaada muraasa keessa Rabbiin bakka siif haa gahu. Kabajamtoota daawwattoota Zaad Poodkaast, hundumti keessanuu haga ammaatti waliin turuu keessaniif galatoomaa, ulfaadha. Sagantaan Zaad Poodkaastiin dhumanne. Keessummaan keenya guyyaa har'aa baay'ee nu bashannansiisaa jiran, baay'ee nu barsiisaas jira. Muddeen, galatoomii, ulfaadhu isin jedha. Hundi keessaniyyuu sagantaa kana namoota hedduu biraan akka geettan, akka waan ofii irraa barattanis obboleessa keessaniin geettanii akka inni sirraa barattu akka gootan abdii isin irraa qaba. Kallattiimaan gara sagantaatti deebina. Garuu sagantaa xumuruudhaaf geenne waan ta'eef akka nun hifanne isiniin jedha. Sagantaanis hifachiisaan fakkaatu baay'ee barsiisaadha, baay'ee boonsaadha. Tokko tokko walaloof tokko tokko sululuka ofii isaatii qabatee miira keessa galee ofiis Nus miira keessa galchee sagantaa nu dhiyeessaa jira waan ta'eef galatoom, ulfaadhu jennaani. Mee Muddiin, waa'ee artii yeroo kaasnu wantoonni hedduun uummatatti gaaffii ta'ee jira. Sirri. Artii yeroo hedduu artiin kan ka'u sirbaa fi wantoota biraa waliin. Mee artiif amantiin maal waliiti? Akkamitti waliin oofuu dandeenya? Yoo artiidhaan, yoo amantii kana artiidhaan oofanne, maaltu dabaluu danda'a? Wow, baay'ee gaaffii bareedaa na gaafatte. Dhugaa dubbachuuf, artiin meeshaa addunyaa kana waan humna guddaa qabu wayiidhaati. Waan kanatti ammoo fayyadamtee waa baay'ee sochoosuu dandeetta. Amantiis barsiisuu dandeetta. Warri balleessuu barbaadullee artiitti fayyadamee waa baay'ee balleessuu Waa danda'a balleessuu. Beekta. Kanaafuu warri amantii keessaa artii fayyadamee waa balleessu sun akka hin balleessineef, artiitti fayyadamnee waan gaarii amantii keessatti dalaguu dandeenya, beekta. Kanaafuu namoonni martinuu osoo irratti xiyyeeffatanii, akka fakkeenya ammaa ustaaza keenya Raayyaa Abbaa Maccaa akkaataan isaan itti afaan keenyaan artiidhaan amantii akka sirriitti amantii kana namni hubatu godhan baay'ee ajaa'iba. Haga namni nashiida isaanii yookaan ammoo manzuuma isaanii dhageeffatee gara amantii Islaamaatti deebi'u. Dhiibbaa hagas Dhiibbaa ga'u godhanii jiru. Osoo kara hundaanuu, kara fiilmiitiinis haa ta'u, karaa walaloo haa ta'u, nashiidaa haa ta'u, wantoota duraan hin baratamiin, sululukii jira, monologii jira. Kana irratti hojjetamee, isteejiin qabamee fi baay'ee osoo irratti hojjetamee, artiin wow, amantiidhaaf baay'ee ajaa'iba. Akka namoonni fiilmii garaagaraatti sammuun isaanii faalamne, akkasuma wantoota garaagaraa dhageeffatee, namni amma bar jaalateeti miti, namni Islaamaa amma waa baay'ee dhageeffata. Fiilmiin inni ilaalu si ajaa'iba. Fiilmii baay'ee si jibbisiisu kan uummanni keenya ilaalu jechuudha. Sababni uummanni ilaaluuf garuu maalidha yoo jette, maal laalaree hin jiru. Wanni inni ilaalu hin jiru ka. Hin hojjetamne, irratti hojjetamaa hin jiru. Sirbas hin dhageeffata, uuma kamuu hin dhageeffata. Fiilmis ilaala. Garuu immoo sababni inni kana godhu maalidha yoo jenne, sababa amantiin artii irratti dalagaa hin jirreef biyya kana keessatti. Keessaanuu afaan kennan jechuudha. Kanaafuu akka wantoonni namoonni gara wanta badaatti hin booji'amne gochuuf, artii irratti warri amantii osoo xiyyeeffate, osoo hojjetame, baay'ee waan bareedaadha, natti tola. Ati akkamii karaa amantii kanarratti, artii kanaan dandeettii artii keetiin dalaguudhaaf qophiidha? Dhugaa dubbachuuf, an duraan sirba barreessaa ture. Sirballee nama baay'ee barreessaa ture. Garuu maazarii. Sirballee barreessitee beektaa? Harmeen tiyyaa irraa na dhoorgan baay'ee. Barreessuu hin qabdu, waan boruu Rabbi itti si gaafatu waan ta'eef, waan gaarii gaarii hojjedhu, waan borullee itti milkaa'uu dandeessu naan jedhanii na gorsanii. Anillee gorsa isaanii illee dinnee fudhadheema amma walaloolee baay'ee, fakkeenya amantii irratti illee ka barreessu hin jira. Fakkeenya amma yoo irraa xiqqoosii jedhe hin danda'amu. Jedhi. Yaa Rabbi, yaa guddaa uumaa, uumaa cufaa, hireen lubbuu hundaa sima biraa dhufa. Hiyyeessis hiyyoomee, dureessis duroomee, namuu ni jiraata jiruu fuula lafaa, garuu jireenya asii asumatti hafa. Sooressa qabaataas abbaa konkolaataa, guyyaan isaa dhumnaan biyyoo dhuman nyaata. Hiyyeessis ni du'a gaafa guyyaan ga'u, iyyummaaf durummaan wabii namaan ta'u. Nama taare. Hin ta'u. Walaloo baay'ee dheeraa wayiiti. Waa'ee amantii irratti barreessee irraa caafima si Ani qammasiise. ganaa eegaa jira. Caafima si qammasiise. Baay'ee ka osoo irratti hojjannee ana natti tola. Garuu namoonni akki isaan itti si ilaalaniif, akki isaan itti si hubatan, yoo qaraatee ishee ka taatee yookiin karaa saniin hin dhufin, amantii irratti waan waa barreessuu, waa hojjechuun keessatti gahee qabdu ittiin fakkaatu. Sun yaada sirrii miti, sirreeffachuu qaba warri akkasii yaadachuu barbaade. Wantoota baay'ee akka dalaydu, akka qabattee as baate hojii sirraa qabna. Inshaallah. Inshaallah, Rabbiin sillee nullee haa gargaaru. Yoo Rabbi fedhe waan baay'ee waliin dalaguu dandeenya. Qabxiin kan kee eeggataa jirta. Rabbi bakkaan sii haa gahu. Waan Inshaallah. guddoo akka biyya kanaatti sadarkaa keessa Rabbi si haa galchu sin jedha. Mee walaloo hedduu barreessite, sululuka hedduu barreessite, aktis hedduu shaakalaa turte. Wanti ati osoo akkas jalaa nafne, osoo asirratti hin dhiyeeffatin bu'uun barbaanne jira. Dhugaa dubbachuu fi osoo waa marayyuu hundayyuu fidee asirratti dhiyeessee illee natti tola. Sababni isaa maalidha yoo jette, bakkuma itti waa dhiyeessinu hin qabnu. Namoonni dandeettii qaban baay'ee jira, baranaa qofa miti, kennaa addaa warri qaban jechuudha. Kanaafuu sululukii dalagaa ture akkuma isin jedhe. Sululukii an akkaataan ani itti dalaguuf namoonni biraatti dalagan xiqqoosii wal addaayyuu. Sababni isaa an walaloo fayyadama sululukii keessatti illee. Sululukii keessatti ammoo walaloo fayyadamuun sululukiin sun more akka bareedu godha. Akka bareedu taasisa Akka waan ifee ta'eef. mul'atu taasisa. Kanaafuu walaloo sululukii duraan barsiisaa ta'e fa'aa hojjechaa ture. Gaafa Barsiisaa taatee? Amma gaafa barsiisaa ta'ee hojjedhu barsiisa xiinxallitaa dura taa'ee barsiisaan osoo dubbate maal jedha, rakkoo qabuu fi jabina isaa akkamitti ibsata ka jedhu. Ani barsiisaadha. Ani barsiisaadha. Haqni haqaaqamee gaara diigus dharri. Nu akkuma durii nu jijjiiru barri. Barii barraaqa kaanee gara hojii guulla. Boronqii fi kobbeen doofummaatti duulla. Rooba caaman jennu obsaan of wareeynee, naamusa ogummaa kunuunsinee eeyne. Barsiisutti jirra keejii irraa kaafnee, amantii fi sabaan osoo adda hin baafne. Doofummaa balleessuuf banannee tookarra, oduuf iddoon qabnu nu dhaloota qarra. Akka dhaloonni baratee rakkoo biyyaa falu, akka lammiin keenya tarree addunyaa galu. Baddas ta'ee gammoojjii hin filannu bakka, beekumsa dagaagsuuf gad hin teenye takka. Maaloo yaa ijoollee koo, maaloo yaa ijoollee koo, ilaamee akkas goonu. Anis hojii kootti mee xinnoo ishee boonu. Abbaa doktorootaa, abbaa injinaraa. Ani barsiisaadha madda ogummaa maraa. Eeyyeen, ani barsiisaadha, osoo barsiisaa ta'e illee hin jibbu. Abbaa namoota kana hundaati. Barsiisaa. Abbaa ogummaa kana hundaa. Dhuguma barsiisaan abbaa waa hundaati. Garuu biyya kana keessatti hojiin inni hojjetuuf jireenyi inni jiraatu. Suuqa kana dhiyeessitee beektaa isteejii irratti? Isteejii irratti mana barumsaatti dhiyeesse malee carraa argadhee hin dhiyeessine. Sababni hin dhiyeessine maalidha? Isteejiin nuti baanu isteejii namni biraa qopheeffatudha yeroo baay'ee. Isteejii artiif jedhamee qophaa'e osoo hin taane, isteejii yookiin marii garaagaraatii fi warri mootummaa qopheeffatu fa'aa irratti, gaafa isteejii akkasii sanirra carraa sii kennan, waan akkanaa irratti barreessii jedhanii ofii yaada sii kennanii, yaada sanirra waa barreessita malee wanta ati kalaqxee fidde kana namni si affeeru hin jiru. Sababa akkasii akkasii saniif wantoota baay'ee waan hojjedhee sululukii baqataa ta'ee qopheessee jira. Baqataa ta'ee ka qopheesse sun baay'ee ajaa'iba. Sun fa'aa baay'ee adda ture. Wanti kee hunduu ajaa'iba. Ta'ullee mala. Isa san fa'aa hin arganne carraa. Dargaggoota keenya baay'ee barsiisuu danda'a. Keessaanuu namni keenya hin baqata. Yoo ilaalta ta'e biyya isaa dhiisee rakkoo meeqatu isarra ga'a. Wanta sana bifa artiitiin haala ajaa'ibaatiin qopheesse, isteejii takka hin arganne agadha. Carraa takka hin arganne. Ka barsiisaa kana haala kanaan qopheesse baay'ee dheeraadha. Beekani gaggabaabsaa gaggabaabsaa beekee dhiyeesse malee baay'ee haala ajaa'ibaatiin qabiyyee addaa kan qophaa'edha. Garuu isteejii tokko hin argan. Hin jiru carraan isteejii argachuu. Atama keessaanuu akkuma mudannootitti illee godhee sitti hima. Gaaf tokko goobbatti ture, istaadiyeemiidha beektaa. Muddiin wal jedhan intaa gara duubaa hin cinqamullee beektaa, waltajjii kanatti carraa naa kennaa jedhee yeroo waltajjii argee muddiin wal jedhan na yaamanii hin dhufe, isteejii naa kennan. Gaafa maayikii naa kennanii an achi bahee walaloo waa'ee goototaa kareefii kana dhiyeesse. Yoo ani lamaa sadii jedhee akkas achi oofe, fiigaa dhufee namichi na qabee butee duuba na deebise. Maayikii narraa fudhatee osoo saamsuur hin ta'in isteejiidhaan baataa. Garuu wantichi inni akkas jedhu sun seenaa goototaati beekta. Ani immoo yeroo san xiqqoo natti dhagahame jennaan maayikii isaanii kenneefi bahuu deeme beekta. Yeroo an bahuu deemetti qabaa fidaa. Qabaa fidaa, bakka argitanii walitti guurtanii. Anaan bakka argitanii bara. Ani ilma Oromooti. Ilma Sikkoo Mandooti. Asirratti garuu bakka argitanii fiddaniidha miilaan. Ani garuu bakka arganii nama fidan osoo hin taane, namuma bakka argee dhufetu anaan bakka arganii fiddaniidha. Ani ilma Waaqoo Guutuuti. Ilma Haji Adam Saaddooti. Afaan guutee dubbadha. Kanaafuu wantoonni akkasii akkasii sunillee osoo ta'uu baate. Bakkuma arganii dhufanii bakka argitee dhufte osoo namaan jechuun sunillee osoo dhaabate natti tola. Dubartillee hin jedhu. Akkasii wanta akkasii akkasii fa'aan nu mudata. Ittuu nu jabeessa malee nu laaffisu ga'a. Waan baay'ee nu dhiyeessiteerta, galatoomfadha. Yeroo hedduu irra deebi'ee si galatoomfataa jira. Akkanatti qofaan jiru. Haala kanaan miira keessa seentee, nus miira keessa seensitee, sagantaa kanallee akkasitti nu dhiyeessitee dhayyaanne. Dhugaa waan osoo hin eegin waan hedduu dhanna gammachiisaa jirta, galatoomii, ulfaadhu ammas irra deebi'ee. Mee inshaallah waa'ee artii ati jetteef nus gara miidiyaatiin irratti dalaguudhaaf hin yaalla. Carraa argame kamittiyyuu fayyadamnee sagantaa barbaachisu qopheessinee artii uummatatti baasuudhaaf, amantii fi artii wal qabsiisnee, akka artiin amantii keessas jiru, akka amantiinis artiidhaan guddatuu danda'u, akka gabbachuu danda'u, namoonni ammoo kallattii kanaa deeffatanii wantoota gaarii asii dhaban san akka argatanii dhageeffatan, haga danda'ameen ogeessota artii kamiyyuu dubbisnee haga siin bootti irra dalaguu yaalla, inshaallah. Inshaallah. Nus Rabbiin haa gargaaru. Mee walumaa galatti akka waa'ee dhaamsi addaa kaati qabdu jira. Uummataafis, dargaggeessaafis, miidiyaa Zaadiifis. Anas akka dhuunfaattis wanna ittiin na dhaamtu maaltu jira? Dhugaa dubbachuu fi hin beeka, waan ummataati artii jechuunis ta'e dhimmi miidiyaa kunillee dhimma ummataati. Dhaabbanni waa mindaa wayii kaffalu hin jiru. Waa'ee ummataa hojjechaa jirta, garuu kafaltiin ati itti argattu hin jirtu. Garuu kafaltii dhabee jettee waan hojjechuu qabdu osoo hin hojjetin darbuun gaarii miti. Waan ta'eef namni kamiyyuu yaadaanis waan dandeenyu wal deeggarree walitti dhufnee waan gaarii tokko biyya kanaaf osoo hojjenne, keessaanuu kutaalee biyya keenya jiru keessa kutaan keenya garri Baalee kun waa hedduun xiqqoo hanqinni hin jira, beekta. Hanqinni jiru kana osoo dhaloonni qubee kun walitti dhufee osoo furree baay'ee natti tola, beekta. Kanaafuu waan dandeenyuun miidiyaa keenyas akkasuma nama keenya kawaa beekus, kawaan beeknes waa barsiisaa, kawaa beeku jabeessaa, waan dandeenyu wal bira dhaabannee waliin haa midhaagnu, waliin haa badhaanu jechuu barbaadu. Waaqaan wanni barbaachisu badhaadhina qabatamaati, beektaa. Badhaadhina qabatamaati kan barbaadu waan ta'eef sammuu irratti illee badhaadhina, lafa irratti illee badhaadhina haa oomishnu jechuu barbaada. Sanarraa ka'afe wanni nafa jennu yoo jiraata ta'e, akkaan yaadutti yeroo baay'ee warroota social media kanaaf illee xiqqoo waa dhaamuu barbaada. Social media addunyaan biroo wantoota gaggaarii irra dalagdee irraa waa dhaloota ofiis barsiisaa waan baay'ee irra dalagdi. Kenna immoo namoonni beekamuuf jedhee, beekamtii beekumsi duuba hin jirreef jedhee wanni inni hin goone hin jiru. Viidiyoo qullaa waraabee tol baasuu argita. Bahee kan nama guddaa arrabsu argita. Kan sheeka arrabsu argita. Kan mootummaa nama biyya geggeessu namoota guddaa arrabsu argita. Beekamuuf jedheeti beek. Malee beekeetii miti. Osoo beekee godhe maaliif godhe jettee gaafiyyuu sitti ta'a miti. Osoo wantoota akkasii akkasii godhuu baanne. Beekamtiin beekumsaan alaa humaan hin godhu waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu social media wantoota babbadaa ittiin hojjechuu irraa wantoota gaggaarii osoo ittiin hojjenne, amantii irrattis ta'a, aadaaf safuu biyyi keenya qabu, qabeenyuma biyyi keenya qabu, bosonuma keenya kanayyuu addunyaatti yoo beeksifne bara social media kana fayyadamne baay'ee waan bareedaa tokko ta'a jechuudha. Kanaafuu warroonni waan badaa hojjettan, abboo, adaraa Rabbii, waan badaan dalagina, beekamuuf jettanii waan fofokkataan dalagina. Keessaanuu dhiyoo kana fa'a amma social mediaan fayyadamtoo ta'e arguu dandeessa. Gama Feesbuukii, Tiiktookii kanaan ijoolleen keenya, ijoollee Oromoo Walloo fi ijoollee Oromoo Arsii waan wal godhaa jirtu yoo argitu si jibbisiisa. Baay'ee tokko irratti dhaga'ama. Dhugaa dubbachuu fi nuti Oromoon jechuun waan qabnullee walumaan qabna, waan dhabnellee walumaan dhabne, beekta. Keessaanuu warri Wallootii fi warri Baaleellee amantiin isaanii Musliima, sabummaan isaanii Oromoodha. Arsii walumaa galatti. Eekaa kan akkas gochuun sun waan baay'ee fokkataadha. Wallaahi wanni akkasii osoo nurraa dhaabate natti tola. Gurrattuu dhageettiin. Wanta dhaga'uufuu namatti hin tolle. Nuti anamas taa'ee bar gootummaa Wallootiin hin boonaa baran. Maaliif? Walloo Oromoo waan ta'eef ittiin boona. Gootummaa isaanii qoma dhiibee sanyii warqituuf hin jedhaas dhaabadde. Sanyii gootuuwwan achi keessa jira waaman. Achi taa'ee Oromoo ilmi Walloo sabboonaan tokkollee ilma Waaqoo Guutuutuuf hin jedha. Ilma Aliyyi Cirriituuf hin jedha bara. Yoo ka Oromummaa beeku jechuudha. Kun wallaalaan ammoo nama tumaa, nama falaxaa. Ilma Walloo akkana godhaaraan ilmi Arsii, ilma Arsii akkana godhaa jiraan ilmi Walloo jedhee yeroo inni onlaayinii irra walii gadoof baay'ee sitti dhagahama. Wallaalummaa hagana ga'e qabna waan jedhu fa'aa sitti gaafii akkasii fa'aa sitti uumama. Adaraa Rabbii wanni akkasii kanallee nurraa dhaabaa, nu kuffisa malee kun waan nu ijaaruu miti. Sirumaayyuu namoota birootiif gammachuu ta'uu mala. Kanaafuu wantoota kana kana hin dhaamadha. Ati immoo gaafiin si hafe yoo jiraate itti deemuu dandeessa. No, gaaffii qabaadde osoo hin ta'in. Ay, dhaamsa gaarii dhaamte. Dhaamsa barnoota ta'u. Yoo dhakan yoo kan dhagahan ta'e. Wallaalummaan nama jaamsa. Namni wallaalli qabee uummata akkatti mul'atan hunduu gurraacha. Sirriidha. Kan argu ija kanaa miti keessaa. Keessa malee sirriitu arga. Yoo keessi gurraacha waan ati agartu hin jirtu. Sirriidha. Osoo laaluun argu namni Osoo baay'ee. laaluun argu. Kanaaf wallaala kanallee Rabbi nurraa haa kaasu. Inshaallah. Isumatti kadhanna. Asumatti kadhanna, keessattuu nama wallaale. Akka wallaales wallaale. Isa amma kan Isa amma miidhaa kan jiru. miidhaa jiru. Kana waan ta'eef dhaamsi kun akka dhaamsa kana akka uummata kana biraan geettan abdii qabna. Nu qofaa miti, namoota hedduutu dhaamaa jira. Ulamaa gurguddaa, hayyoota gurguddoo akka Oromiyaattis, akka Itoophiyaattis, akka biyyattiitti. Namoonni karaa garaagaraa fayyadamuudhaan wantoota garaagaraa dhaamaa jira waan ta'eef dhaamsi kunis akka isaan gahu abdii qaba. Wanni si bira jiru jira? Wanni na bira jiru tokko illee hin jiru. Wanna takkitti wayii osoo dhaamadhe illee wanni natti tolu nama achi fagootti illee osoo hin taane firoonni kiyya baay'een hin jirani. Wanta hojjechaa jiru kana irratti osoo support na godhani. Firootaani? Firootumaan jedha. Firoonni isaatis daawwattoonni isaati. Fakkeenya obboleeyyan fa'a jira warri na hangafu. Akkasuma immoo Abbeerota. Abbeerota jira. Nama baay'ee jira mere. Osoo support na gootanii waan guddaa hojjechuu danda'a. Kanaafuu ani ilma Oromooti. Ilmi Oromoo kama Oromoo hundaati. Garuu waan hundayyuu manumaa gadi Manumaa ka'an. gadi Manumaa gadi ka'an malee asii amma yoo osoo maatiinuu gahee isaan bahin Oromoon na gargaaraatii kitaaba maxxansaa jedhee hin bareedu beekta. Kanaafuu maatiin utuu na gargaartanii waan guddaa dalaguu danda'a. Dirqama na gargaaraas isiniin jedha, galatooma, alfaadha. Hordoftoonni Zaad Podcast hundi keessan iyyuu, hordoftoonni jechuudha. Nama kana cinaa dhaabbadha. Karaa FB isaatiin Fiixaa Umar Sulee jechuudhaan argachuu dandeetta. Fiixaa Umar Sulee yoo jedhan. Maqaa isaa malee hin agarreen maqaa kana. Kee malee jira? Hin jiru. Fiixaa Umar Sulee hin jiru. Yoo jiraatellee Suleeman maali waan jedhu jira. Fiixaa Umar Sulee. Isa Hordoftoota nama 6,000 qaba. Itti daddabalama. Harka baasi. Achumaan isa hordofaa, walaloo garaagaraa, artii bifa garaagaraatiin isin dhiyeessa. Miira keessan tuqee isin ibsuu danda'a waan ta'eef bira dhaabadhaanii, akkasuma immoo kitaaba kanas akka bakka gahuuf isinis gahee keessan bahadhaa. Isaan wal arguudhaaf innummaan karaa feesbuukaatiin bilbila isaa isinii haa kaahu, kallattiidhaan anallee dubbistanii isa argachuu dandeettanii. Inshaallah, Rabbi fedhe isaa waliis sagantaawwan hedduu dalaguudhaaf qophii irra jirra. Inshaallah. Hagin nu bira Rabbi nu haa gargaaru. Jechuun innillee yuunivarsiitii deemaa jira waan ta'eef. Yuunivarsiitii illee fagoon deemu. Asuma barachaa asumatti waan guddaa hojjechuu qaba waan ta'eef. Abshir, inshaallah. Inshaallah, yoo Rabbi jedhe. Rabbi jedhe, inshaallah. Inshaallah. Kabajamtoota daawwattoota Zaad Podcast hundumti keessan iyyuu hagammaa turtanii sagantaa bareedaa kana waan waliin dhaggeeffattaniif galatoomaa, ulfaadha. Wanni yeroo hunda isinitti dhaamannu miidiyaan kun akka sagantaan kun akka viral bahee namoota hedduu bira gahuuf isin martinuu like tuqaa, share godhaa, nama hedduu biraan gahaa, guddisaa miidiyaa akka Baaletti qabnu. Isuma kana waan Miidiyaan akka Baaleetti qabnu isuma. Garuu ammoo warri Baalee kun fa'a maal eega beekta? Tokko tokkoon balbala isaanii dhadhoofne subscribe nuu godhaa. Like nuu godhaa akka jennu eeganii beekta. Nu akkas hin goonuuti. Hojii keenya laalaati. Bareeduma. Kana hundaa nuu godhaa. Baay'ee faayidaa, baay'ee dalagaa, baay'ee dalagaa jirra. Isinis argaa jirtanii viidiyoon keenya quality qaba. Baay'ee. Akkasuma namoota dandeettii qaban, namoota waa barsiisuu danda'an hedduu fidaa jirra. Isin bu'aa hojii keenyaati. Jechuun waan nu hojjenne kan fireetti godhee uummata biraan gahu isinii waan ta'eef nu waan nurraa eegamu bahataa jirra. Isinis waan isinirraa eegamu bahadhaa hadaraa. Namoonni isiniif kennu baay'eetu jira waan ta'eef inshaallah sagantaa guyyaa irraa asumatti isinirraa dhaabna. Isin hundi keessan iyyuu galatoomaa, ulfaadhaa. Zaad Podcast. Zaad.